Boo abbaadha shaayii ooyiruun geessitu mucaa. Shaayii kana ooyiruu geessuu baadhu har'a wal agarraa. Zabanni nabiin himanii kan hadiisaan dubbatanii sanii zabanni keenya kun nu mo'attee nafsiyyaani. Duula muslimaa. Aboo mucaa Baba! wajjaa kunooti kootu abbaa khaliif. Baba! Kootu kootu. Caa bara abbaa. Caayaan teenye dammanii jala teessanii. Har'a mana kana jala teenye. Haati ammas ergite. Maali hojjaan anti kun duuba? Hojjaan na harkaa ganda qabdee birra. Eh? Na harkaa ganda qabdee. Abbaa maali gaa? Abbaa kaananis kanniteetuma si harkaa ka bishaanis si qajeerti bishaan itti naanna'itee dhufte. Na harkaa ganda qabee teessanii. Maali kun ashara? Sii daabe yoo. Na harkaa ganda qabee birra. Aboo ati gisee hunda mucaa wallahi mucaa kana wallahi. Aboo maali mucaan akkanaa kun? Mucaan gisee hunda Mucaa boo homaa abbaan horiin har'aan tana coneen qabu. Horiin ni qabanaa Maal ganda boo mucaan qabee. baala. Hoolaa san warraa yaaftee duuba temmaan tana. Addunyaa gayyaatee jennu rami isaatu haraashii mana dhiise. Mee gurbaa. Atoo haraashii dhiiftee maa manaa baatamee ganaman? Haraashii isaa yaada yeetiin an jimaa si haraashii cubqotee jimaa si fitin gartuu. Jimaa muka lamaan kana qofa na fiddee dhuftee gurbattii kana na. Maaluma rabbiin si godhe isa? Kanaa uraan haraaf daqaa baan jimaan qabu. Bishaan bishaaniin qabu narraan tan. Haatee tuni hojjaa taatu siinitti hojjaa taatu karaa ganneettee dhuftee bishaan hin qabu. Higa. Aboo baabaa gaan jimaa si haraashii jimaa kana. Jimaa muka lamaan kana na haraachaa gurbattii tanana. Mee jimaa muka lamaan hafan amma iti. Niin jabana. Jimaa muka lamaan naa kanni Ee haraashii san dura waa aboo baabaa gadaa puqa. Akkamittiin wanta si kana gurbaa kanana? Baabaa jimaa muka lameen muka lamatti naa ide. Haa. Afaan kaadheetiin akkasitti. Mootummaan taatu jireenya na kuttee boombaa galchaa jettee ol kaaftee na dhaabde. Ani isinitti hin yaadamu. Jimaadhaanis jimaa qarshii hanga kanaan bittee si fidaa oola. Jimaa na kan Bombaa laga dhagan naannoo dhiisii yaan. Way ajuma takka Jimaa na isa bichaa wallidha. Eh? Jimaa isa bichaaf kan ta'e baabaa kiyya hodhati ijoolleedhaati. Way jimaa. Hoolaa fuudheeti. Ooyiruu gadii san geessi jimaa keessan garteemi. Eh. San moggaa geessiitichitti na eegi siif hin dhufate baabaa kiyya. Ayyee. Deem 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 jimaa muka lamaan kana galgalaan addeessaati haatitii hojjeene. Hoggaan galee haatitii hojjeene. Boo gurbaa. Amma qooxaarii mana kanaa kana naa hojii galchita moo akkami? Atii kun marraa meeqa biyya arabaa tana deemtee deemtee wanti xiqqoon takka mucaan xiqqaan kun jimaa dhaabbate buna dhaabbate. Aboo lafan qonnu abba abaaba lafa qonnu. Duuba lafa qonnaa dhumaa keessa ciccitaa gurbattii tanan. Aboo lafa duba abba atu waa takka wanni irraa fidde hin jirtu osoo gataa atu atu kun akkana goolloo ite maaliin godha boo lafa ati itti akkana itti taate tanaan anis qota. Godhine akkana sin godhine. Tanan qotu ayeeti baaba. Akkamitti gurba aboo Baaba gurba antana waan qotu. Akkana sin godhine dubbiin jabaan. Haya boombaa galchaa jaani sibiila bite. Haya qooxaarii mana kanaa akkamiin godhame? Mee haa tana falnaa dhigaa marraa torba biyya arabaa tana deebitee dhuftee abbaa kiyya. Dibicha guddaa sana. Dibicha ijoollee si booda hafte maaliin hin fuusise? Dibichi araashii jabbileen ta jala jirtuu ni gaafa baaba. Yaa? Ta jabbileen jala jirtuu ni gaafa hoo. Akkana sin godhine akkana sin godhine akkana sin godhine. Mee aboo khaliif yee Yoo. kottu baabaa mee. Dibicha eeguu dadhabeen dibichi nama nyaataa isaatu eeguu danda'a inni. Aboo gurbaa. Yoo. Jiboota wanni mucaarra dhiiftee dhuftuuf hin jirtu. Kun hoolaadha Awoo yaasa. ati cuma mucaa cuma waa dura keessa nurra diboota kana maal haasoo Oo fayyada dibichi nama nyaataati. Diboota maal haasaa mucaan Dibichi nama nyaataa arbuu Akkana sin godhine akkana sin godhine gurba. Mee hojjaa kana naatti qica khaliif. Hojjaa kana narra buusi baabaa. Akkana sin godhine. Kasi bira ta'ullee hojjaa sin kicini warra hojjaan gurraachiidha. Gurbaan koo hojjaa maal naatti qicaa bite. Hojjaa mee horii kana rabbii isaa ardiirraa isaa fixuun jaamu. Mee akkamiin godha ishee? Naguma iyyitaateeti. Hiigaa. Ummaan faayidaa takka hin qabdu jechuu keeti. Iyyaatumaan oola. Eh? Naguma iyyitaa afaan bantee. Hiigaa. Akkana sin godhine. Ammanni kaaya haayee kudi bichaan lagaan buusa. Aboo gurba. Kalees waan du'in Aboo araashii. ijoollee tan akka ummaan duraa ta'a yaa rabbii. Araashii kaa. kalees waan du'in. Baaba. Ati makee araashii laga buusee. Aboo araashii tana kaa yaasaa ijoollee tanana. Mucaa kana baaba lafatti Horiin galee bishaan hin duune Mucaan kun maali boo baaba asiin narra baasee barbaaba. Akkamitti sira baasee gurbaa jiru inni kun reedhaa fi hoolaa sayyaasa. Addunyaa dila Reegaa sana. kanaaf Akkana sin godhin akkana sin Mucaan godhin. Jamaal Abdallaa afaan nagaan mucaan xiqqaan sanuu re'ee meeqa 35 isaa yaasa re'ee 25 tana akkana Aboo jimaa kiyya maaltu akka isaa fuudhe? Anuma qabee fixe. Jimaa raman tana. Jimaa qabee qabee. Lamuma qofaa keessatti hafa aboo gurbaa jimaa ganama kan naaraachaa dhufterra. Muka lameen ati naa kan malee baaba jimaa Akkana sin godhin akkana sin. Jimaa keessaa fixxee gurbaa. Ayi tokko Baaba kan muka lama naa kan Ayi tokko kan nabi. Muka lameen ati naa kan malee jimaan qamoo anuma. Bakka rabbi si oofu deemtee deemtee kiimte hiikka abbaa keetii seentee aboo gurbaa. Aboo baaba gaa'ol si naa deebisi ati sumaaf hin deebisa malee muka lameen sumaan naa kan araashii dura waa kaayattee. Akkana sin godhin akkana sin godhin. Walaa lagan buusu waan Ijoollee zabanaa tana yaa rabbii kiyya naa qajeelcha yaa rabbii. Buusu waan addunyaa lagan. Jaartaan hojii siin najjaara. Way geetaan naa qajeelchu ijoollee baranaa tana. Mee boombaa kana adeerri kee tokkos waan atti hin dawwalle. Maallaqa mootummaa tokko bira jira mee dhaabba baabaa. Koomee maqaa adeera keetii sanirra naa geessi. Laal gaa barnoonni tanaaf gaarii bara baabaa hoggaanii qaraaneettu gaatii. Hoggaan qaraa jiru isin qaraatan hojjaa kana Addunyaallee ni mee ollaa yoona dhufe mee maal shaf godhe mee rabbi sodaadhaa. Adeera Adami Adam Abdallaa sani Yaa adeera Adam. adeera Adam maallaqa tokkoon fidii kottu jaanneti bombaa kan akka galchinu. Amma addunyaa Oolaa adeerri Adam amma kana addunyaa abbaa. lagaa buusaa. Aloo Adamo. Salaam alaikum Adam keenya. Akkami nagaa? Fayyaa dollaa mootummaan bargaa kalee sana dhufteeti bombaa tokko akkana galchitanii qootaarii galfattu malee jaanii manuma kanaan gaafirraa diiga Adam keenya yoo qabaatte na Addunyaa lagaa dhaqqabi. buusee Yoo addunyaa. feetan akka kiyya kana firraa gulu. Ee bombaa galchaadhaa jaaniitiin bar sibiila bitee na bira jiraati qootaariin takka akkasiitiiti boosaa kaasinarraa afaaniin maana wajjana adeera keetittiin dubbachuu jira us mucaa baala us baala jee adeera keetittiin dubbachuu jira afaan nan goggoysinaadha haa haatee taatu hojjaan asittiin kannineetu hojjaa makarajan ka kanatti maaliif si kanni hojjaa taatu waan haatee si kannitti kanneetti Hojjana ganna. Mucaa afaan nurraa mucaa. aboo gurbaa kan nusisinarra Mucaa nurraa hojjetamu. Addunyaa lagaa buusee buusee. addunyaa ofuutus aadam keenya meeshaa ijoollee qaamaan keesseeti boonarraa usaaf jaran adeera keessatti dubbachuu jira us Aadam keenya akkasiiti gurbaan xarrajjaa gurbaan guddaan suniiti kan marraa 7 biyya arabaatti deebi'e hanqa qooxaariitiif bombaa sibiilaallee na gargaaruu dadhabe. Aadam keenya akkasi galgala maallaqa 30,000 takka naaf fiduu kottume. Nagumachi deemee taa'e malee maal dalagata? Mucaa us afaaniin gurbattii tanan Maal kana sin godhe kana sin godhe gurbaa us hoggaan us sin jee akkasi Aadam keenyaati hayyee bakka galgala naa dhee hooran naa cufimee baafa. Diimaa tuquun beeku. Diimaa tuquun beektu sababa. Asiini. Gurri eeba ol baatee Ati bakka tuqe hin jentu gaba. Mucaa afaan Baaba asiin tuqaddaame. Ee kanuma tuqxe kana. Boskuma baree dhufe malee inni maal godhe? Maal dalaga? Na jalaa fuutun kashaafaa kana jawwaala kana asiiti. Keeshaan kaayadhaamee usa. Na jalaa fuutan ijoolleen zabana akkaataa takka hin qabdu. Aboo gurbaa. Lammaas jimaa keetii fudhaa waan dubbaa. Aboo mucaa Aboo gurbaa. Isaan naa kanne baaba. Isaan Asnaakaa jimaa. Isaan naa kanne. Asnaakaa. Baalagee ijoolleen maan tanaa miikka abbaadhaa seentu. Maaluma rabbi siin godhe boo. Hayti mee beenuuti abbaa. Haatee bira dhaqi. Hojjaatti jee dhaabii jin. Yoo isin didde. Ayyoon magaalaa kun. Haa bennaa dhaabii kottu abbaa kiyya sharabbeen hin fuudhiti. Madaabaraa diimaa keessaa shara qiciiti. Addunyaan kalee bishaan du'in addunyaan laga buusaa. Gurbaan kun kee haati deemuuti. Kayyaa shara waa xiqqishattii deeyti. Addunyaa deemu laga buusaa. Keetiin loojii bitadhee dhufa mana. Loozii gurbaa loozii maaliif jubootiin dhumte qoonqoo irratti hiriyaan teessi jajjii gurbaan abalu juboota gadi yaasu jaan. Manuma Jamaan Usmaan Alii kanaa hin bitadhee dhufa kaloojii barra fagoo. Akkana sin godhin akkana sin godhin akkana yaaboo dhiiroo eenyumatti hin dhaqa dhiiroo qaama mootummaa tokko dhaqeetu yaaboo dhiiroo qaama mootummaa kan ittiin dhaqa. Way jabduu nanuma qabatte barana ee akkana sin godhin. Dilboonni isaanii jiru jaarsa kan. Aboo akkana sin godhin barana dubbii nanuma qabatte. Aboo haa juboota laga yaasaa Okaa jedhan. laga buufadhu addunyaa kana geessisu. Alaan laga buufata. Aboo baran akkanatti hin ciise yoon fedheesi. Hangin hin qabeenyin hin qabu nagaa. Hayi akkana sin Ana godhin. akkatti hin jiru akkatti hin jiru. Ati reefri jaan nan qada. Aboo gurbaa. Iyyatee Gurbaa dura. egaa siin narra baaseeti. Shaayitti kiyyeef abbaadha. Hojjaa. Aboo mucaa. Hayi madda jawaan saddageeti. Baabaa kiyya katilii tanaaf fuudhi gaafa hojjaa keessaa gannayte. Saatana namarra duudhaar. Bishaan laaliitu. Aboo kee haa maddi Baabaa kiyya waan afaanii jawaasa baafatuun dhabee jimmee dhaaqu. Nuti mootummaa waan qabnu mootummaan biyya teenya bishaan illee hin baasu namni Kunoo bishaan sibiila bitee isiniif hin galchaati. Hayi deem baabaa kiyya mee. Bishaanuma agasan namni miliyoonni meeqa waraabbata. Takkaa dhufee nun dubbata. Qajeelchu deema. Boombaa kunoo isiniif hin galcha kunoo boombaa biteetiin jira. Mootummaa kana. Deemmee baabaa kiyya. Ah. Abbaa lallaa waan sallaa abbaa firraa eegila. Eh? Maali dhiironni mucaan naan jootun dhiiroo gartanii boo gurbaa maal eegi jaa Mucaa mucaa. maalittiin beekan dura Darsar garsiisa mooltaa mucaa- kana moo dhiiroo maali? Mucaa baala gomsee mucaan si dha'uu barbaadaa. Baabaa kiyya akkasitti ati. Ayyee. Waa mucaan xiqqaan eega kute. Baabaa kiyya sumaa irra wayyaadha. Qabeenya kana sumaa boodaa dhaala. Aboo ani barbaadu baaba akka kiyya firraa fixaa ta'an haa ta'an barbaadu. Akkas feetaa? Ee ani akkuma kiyya kana firraa isinis Yoo fixaa akkas taatee sanniin jiraadhaati mucaa kiyya tokkicha kana harka qabadheetiin jiraachifadha. Aaya anni akkan jiraadhettu numaan jiraadha haatiitiif tokkicha kana hin dadhabani. Numaan jiraadha. Bakka nama kayatiin mana Jamaa Usmaan dhaqee kan loojii bitadhee as Ni deebi'ee. zabanni keenya kun mo'attee nafsiyaani. Duula muslimaa bananii qabsoon ofirraan harkini diinfiitiin deemuun ulfinni dhamala harka baate.